أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه، ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يجعله حطاما، إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الغر الميامين، وبعد، فيقول الله جل شأنه في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين، بعد قوله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض، ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه، ثم يهيج فتراه مصفرا، ثم يجعله حطاما، إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا برحمتك يا أرحم الراحمين. آية dabrite keessatti لهم غرف من فوقها غرف، إلى قوله تعالى: إن لا يخلف وعد الله لا يخلف الميعاد jedhee ture. Akka nama du'e kaasuun naman dhibne, akka wa'adiin Rabbii sun ammallee haqa ta'e, gurafa jannataa keessa bishaan yaa'uun sun akka haqa ta'e, waan ganda duniyaa kanatti ijaan arginee nu beenu mithaala nuu godhee. فقال جل جلاله: ألم تر, atin beeytuu sila yaa caalaa rusula ru'yaa qalbiyyaa gootanii? ألم تر, atin beeytu yaa nama aqlii qabu hundumtu, أن الله Rabbiini أنزل akka buuse quban qabdu من السماء samirra ماء bishaan buuse, فسلكه bishaan san seensise quban qabdu, ينابيع في الأرض burqaawwan dachii keessa taate keessa, ثم يخرج به eegasii isaan ka baasu, زرعا waan facaafatan, مختلفا haala wal dhabaa ta'een, ألوانه bifti isaati, ثم يهيج eegasii wanni sun itti qilleensidhee itti bubbiseeti, فتراه isa argita, مصفرا daalachaayaa ta'utti argita, daalacheeffamaa ta'utti argita. ثم booda daalachaa immoo يجعله Rabbi isa taasisa, حطاما caccaba'aa hanxaa isa taasisa. Mithaalli jiruu ganda duniyaa waytii dhuftu ariifatutti, wayta kaatu immoo akkasuma ariifatuu keessatti, yoo dhuftu nama sobuu keessatti, yoosuu nama ganuu keessatti akkana fakkaatti. إن في ذلك isa keessan keessatti yaa caalaa rusulaa لذكرى yaadannoo guddatuuyyuu jira, لأولي الألباب warra qalbii qulqulluu qabuuf, qalbii shirkiin itti hin makamin, ta ma'asiin itti hin makamin, tammoo jahli irraa nagaya baate jedhe. يقول المفسر رحمه الله: قوله تعالى: ألم تر أن الله أنزل من السماء، هذا استئناف وارد إما لتمثيل الحياة الدنيا في سرعة الزوال وقرب الاضمحلال. آية keessa wanti Rabbi himu fakkii wahinnuu kaaya. Maal inni jiruun gadi aantuu taate tuni abba feete odoo malaayiinan odoo muluun isii bayaaseensa nama tokko wali qabamte, akka isiin daftee ariifattee nama biraa kaatu nama gantu, وقرب الاضمحلال namichi na bira jirti jechatti isii achi ilaala malee lafa haqamuun isii akka kadhuu ta'e. Maali mithaala nuu godha Rabbiin aayaa tana keessatti? بما ذكر جل جلاله من أحوال الزرع. Haala midhaan facaafatanii kanaa mithaala namaa godha. Akka jiruu duniyaa irraa homti tokko jaaha tahe, maala tahe, umrii ta'e, shabaaba ta'e, quwwaa ta'e, homti ganda duniyaa jedhan kun akka nama hin dayne kanaan mithaala nuu godha. Maaliif kana nuu dubbata? Biqilli kun yoo faca'ee ol ka'ee wa akhadhatil ardu zukhrufahaa wa zayyanat. Dachiin dur machallaa babbareedde. Wa dhanna ahluhaa annahum qaadiruuna alayhaa warri isii facaafate mootu uf jaalatee dandeene Rabbi.